Rabbiin yeroo hedduu qur'aana keessatti deddeebisee aasaa seenaa nabiyyootatii fi mu'mintootaa akka jarritti cinqamaa turan booddeerra immoo akka rabbiin nasrii itti buuseef akka jarri booddee mijjaa keessatti dachee keessatti argatan deddeebisee nutti hima. Akkasuma ammas seenaa kaafirtootaa akka jarri itti nama mu'minaa cinqaa turan akka jarri nama itti ambiyaa gara isaaniitti ergamee jedhe rakkisaa turan booddeerra waan jarri ta'an kasaaraa jara mudate rabbiin qur'aana keessatti deddeebisee dubbata. Laqad kaana fi qasasihim cibratun liulil albaab. Seenaan jaraa kun nama lubbuu qabuuf, nama qalbii qabuuf, nama waa xiinxaluu danda'uuf gorsa guddaatuyyuu keessa jira. Warra rabbiin qur'aana keessatti seenaa isaa baay'inaan deddeebisee nutti dubbatu keessaa tokko Muusaa ibnu Imraan akkasuma obboleessa isaa Haaruuni. Seenaan Nabiyullaahi Muusaa qur'aana keessatti bareechee dheerinaan dubbatame. Bakka danuu isaatti rabbiin itti deddeebi'ee bifa adda addaatiin dhaloota isaarraa kaasee amma gaafa du'a isaatti rabbiin qur'aana keessatti seenaa Nabiyullaahi Muusaa dubbate. Qur'aana keessa seenaa Nabiyullaahi Muusaarraa seenaan dheeraan hin jiru. Nabiyullaahi Muusaan cinqii guddaa rakkoo guddaayyuu Fir'aawnarraa qunnamaa ture. Akkasuma banii Israa'elis iyyuu Fir'aawnarraa cinqii guddaa qunnamaa turan achirratti sabbaran. Nabiyullaahi Muusaan nabiyyoota baniin Israa'el qabanu keessaa isa guddaadha. Hordoftoonni Nabiyullaahi Muusaa hordoftoota ummata Nabi Muhammaditti aanee ummata daneenyaan beekamanudha. Nabiyullaahi Muusaan dandeettii guddaa warra qabu jedhamee yeroo hunda seenaa keessatti maqaan isaa dubbatamudha. Diinii dhaabuu keessatti, diiniidhaaf hinaaffisuu keessatti nama cimaadha jedhee rabbiin qur'aana keessatti baay'ee deddeebisee maqaa Nabiyullaahi Muusaa aasaa. Nabiyullaahi Muusaan gaafa dhalatanu yeroo cinqii keessa, yeroo rakkoo keessa dhalatan. Fir'aawnaan jara banii Israa'el kana keessaa mucaa tokko dhalatee booddee mootummaa keessarraa fudhachuudhaaf ta'a jechuu dhaga'ee ijoollee dhiiraa biyya sana keessatti dhalattu ijoollee banii Israa'elaa hunda siituyyuu qalee dachee irraa fixa. Ijoollee dubartii taate immoo dachee irratti dhiisa. Booddee kidimaadhaaf nu fayyaddi waan tokko tokkos nu gargaarti jedhee dhiira dhalatanu garuu hundaayyuu dhalatee jennaan achumaan lubbuusaa baasa. Bara labsiin kun labsamee jiru keessatti aatii Nabiyullaahi Muusaa deesse. Fir'aawnaan ijoollee banii Israa'el dubartoota banii Israa'el kan da'uudhaaf kaate hunda siituyyuu waan isiin deessu qanii isiin deessu akka isiin qeexamtuudhaaf hunda jala kaa'ee ture. Haati Muusaa suyyuu mucaan koo yoo dhiira ta'ee jedhe mucaan koo na jalaa qalamuu isaati jettee yaaddoo guddaadhaa wajjin ulfasii baadhattee turte. Manni haadha Muusaa bishaan wayituyyuu bukkee isaa jira. Bishaan sun bishaan Naayilii jedhama. Gaafa deessee jettu jedhe rabbiin mucaa kee kana yoo nama dhufee arga jechuu sodaatte saaxinii keessa buusiitii saaxinii sana fuudhiitii bishaan keessa buusii jedheen. Qaallittiin akkuma deessee jetteen mucaasii kan annuura siirraa muramee lafarratti argamee jedhe kana saaxinii keessa geessee bishaan keessa buusuudhaaf dirqamte. Qalbiin si akka ragga'uudhaaf rabbiin allaa takhaafii walaa tahzanii waa tokko yaadda hin jedheen, waa tokko hin sodaatin jedheen. Innaa raadduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Nuti gara keetti deebifnee mucaa kana guddifnee ammani nabiyyummaa ga'utti nabiyyi isa gochuudhaaf teenya waa tokko yaadda hin jedheen. Qaallittiinis akkuma sana eenyu saaxinii tolchitee mucaatii keessa keessee akka bishaan fudhatee hin deemneedhaaf saaxinii sanatti funyoo dhiitee bishaan keessa buufte. Yeroo namni hin jirre mucaasii achii fuutee oosifti. Yeroo namni immoo gara sanarra deddeemu mucaansii bishaan irra ta'a. Akka bishaan hin galletti saaxiniin hojjetameefi. Utuma achi taa'uu funyoon mucaan ittiin mukatti hidhamee jiru kun citee saaxiniin sun mucaa fudhatee deeme. Qadara rabbiirraa saaxiniin sun oofamee warra Fir'aawnaa tajaajilu aalii Fir'aawnaa harka gale. Inni jarri barbaadaa jiranus ijoollee dhiiraati. Mucaan saaxinii argame keessatti argame suyyuu mucaa dhiiraa ta'e.
aaliin fir'aawnaa mucaa sana fuudhanii gara warra fir'aawnaa kan maqaan Aasiyaa jedhamutti fidan. Yeroo mucaa argatee jettu qaallittiin mucaa kana bareechitee jaallatte. Rabbiin silumaayyuu Muusaa jaalala isaa qalbii namaa keessatti darbate. Namni Nabiyullaahi Muusaa argee jennaan achumaan jaallata. Qaallittiin jaallattee mucaa ho'ituu bishaan keessaa argame jechuun biyya sana keessa faffaca'e. Fir'aawnaanis nan ajjeesaa gaa mucaa dhiiraa eeggii ta'ee jedhee ofitti waammate. Warri isaa lakkii dhiisiin ajjeesiniiti jetteen qurratu aynun lii walak dasii ijaanaaf ta'a akkasuma dasii ijaasiif ta'a laa taqtuluu adaraa dhiisaan ajjeesinaati mucaa kanaa jetteen asaa an yanfa'anaa aw nattakhidahu walada nu fayyaduun kajeela yookiin mucaa kana ilmoo godhannee guddifanna dhiisaa jettee abbaa manaa irraa dhowwite. Sababaa kanaan Rabbiin lubbuu mucaa hambise. Qaallittiin irra nagaa isa baaftee akka Rabbiin jahannamarraa nagaa isa baasu sababaa kanaan taatee gaafa Nabiyullaahi Muusaan guddatanii nabiyyii ta'an warra aalii fir'aawnaa keessaa Nabiyullaahi Muusaatti amane keessaa tokko taate. Yeroo mucaasii bishaan fudhatee deemee jedhu haati Muusaadhaa baay'ee isaa rifatte. Qomnisii guutuunuyyuu waa'ee mucaa sabuu malee waa hundarraayyuu qullaa ta'e. In kaadat latubdii bihi mucaa ho'iiniyyuu bar bishaan buusee jettee mul'iftee ooltee jedhe Rabbiin lawlaa arrabatnaa calaa qalbihaa utuu qalbii isii irratti jabeenya hidhuu dhabaanne nama jabduu utuu gochuu dhabaanne bar mucaa ho'iin bishaan keessa buuse namni argeen jiruu jettee ooltee jedhe litakuuna minal mu'miniin. Sana booddee obboleettii Muusaatiin haati Muusaa meemee faana bu'iitii kara inni ba'e kara bishaan geesse mucaa kana ilaalii jetteen. Haati Muusaa yeroo mucaa ergitee jettu mucaanis mucaa barbaaduudhaaf intalli kun obboleessa ofii barbaaduudhaaf kaatee warri fir'aawnaadhaa mucaa sana oosisuudhaaf dubartoota adda addaarra fiddee nama oosisu barbaadaa jirtiif mucaan arma dheeboteera garaansaa beela'eera iniyya arma nama fedheeyyuu immoo fudhachuu dide. Dubartiin itti qayyadamtee dadhabde arma abbaa fedheeyyuu mucaan qeebaluu dide. Qaallittiin mucaan ergite kun mucaan Nabiyullaahi Muusaa barbaaduudhaaf dhaqxe kun Nabiyullaahi Muusaa baatamee jiru jara fir'aawnaa irratti fuulleetti argitee utuu jarra irratti hin beekin ofiisiitii namni siin barbaadaa jirtu jara harka jiraachuu yeroo hubattee jettu suutumaan jara bira dhaqxee waan jarri barbaadaa jiran hubarte. Yeroo siin dhaqxu mucaan arma namaa qabuu didee jennaan nama mucaa hoosisu barbaadaa jiru jarri jennaan dhaqxee isaaniin jette hal adullukum alaa ahli baytii yakfuluunahu lakum nama mucaa kana isinii guddisutti isin qajeelchuu jetteen wahum lahu naasixuun. Jarri immoo mucaadhaaf kan nasihaa yaadan nama ijoollee guddisuu beeku jira nama sanatti isin qajeelchuu jetteen jennaan namumti mucaa kana gannurraa callisiisu jiraatee jennaan namumti inni aannan isaa fudhatu arma isaa fudhatu jiraatee jennaan kaffaltii amma fedheefuyyuun kaffallaafi itti nu qajeelchi jedhaniin. Akkasitti haadhatti deebi'e. Rabbiin faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra aynuhaa walaa tahzan akka kanatti gara haadhaatti deebifnee jedhe akkasiin hin yaaddofneedhaaf walitaclama anna wacda allaahi haqqun baallamni rabbiin naaf baallame dhugaadha jechuu akka bartuudhaaf walaakinna aktharahum laa yaclamuun akka baallamni rabbii dhugaa ta'e irra guddaan namaa garuuyyuu hin beekanuu jedhe. Akkanatti rabbiin Nabiyullaahi Muusaa tiske dandeettii isaatiin mana aduwwii isaa keessatti mana aduwwii rabbiitii fi aduwwii Muusaa keessatti akka nu guddatu godhe. Gaafa rabbiin nama guddisuudhaa ba'e nam balleessaan namaa nama hin balleessu. Nabiyullaahi Muusaan achuma keessatti guddatee dargaggeessummaa isaa gaafa ga'ee ka'u ijoollee lamaa wal lolaa jiran nu argee ijoollee kana utuu walirraa dhowwaa jiru lubbuun nama tokko harkatti bade. Dhiiga namticha kanaatiif barbaadamuun oolu jedhee sodaatee biyya Misraa biyyatti dhalate kana keessa
gara biyya Madiyan jedhamutti baqatee ba'e. Biyya Madiyan keessa yeroo dheeraa isaa jiraatee achumatti fuudhee eggii bubbulee ka'ee gara biyya dhaloota isaa biyya Misraatti deebuudhaaf gaafa inni as ka'u karaa irratti Rabbiin ergaa wayii itti erge. Yaa Nabi Muusaa jedheen an gara Fir'aunaatti akkati ergaa koo naa geessiftuun barbaadaa jedheen. Jennaan inni suuyyuu waa tokko rakkoon qabu garuu ani afaan koo baay'ee naan dubbatu akka obboleessi koo suuyyuu na gargaaru naa godhii jedheen. Akkasitti Rabbiin obboleessaaf isa gara Fir'aunaatti ergamaa taasisee isa erge. Yeroo isa ergu kana Rabbiin akka inni dhugaa dubbachuu irratti waan dhugaa dubbachuu isaa irratti nama qajeelchu aayaata adda addaa 9 kenneef. Ulee kan jawweetti jijjiiramu kenneef. Akkasuma ammas harka isaa yeroo kootii isaa jala bobaasaa jala kaatee ka'ee gadi baasu akka inni ifee ampooliin irraa boba'uyyuu Rabbiin godheef. Sana booda dhaqee Nabiyullaahi Muusaan Fir'aunaadhaaf waamicha godhe. Qawmii isaatiifis iyyuu waamicha godhe. Jennaan jarri Fir'aunaa fa'i didan hin faallessan. Fir'aunaan kadhaba wa'asa sobsiisee irraa garagale. Thumma adbara yas'aa fahashara fanaada. Achirraa garagalee ummata isaa walitti waammate. Jama'aa walitti waammatee ol gahii baasee ka'ee faqaala ana rabbukumul a'laa an rabbii keessan guddichaa jedheen. Wanti Muusaan fudhatee dhufe kun sihiriidha. Sihirii inni fudhatee dhufe kana hundaayyuu jalaan balleessa gaafan jalaa balleessa jedhe na argituu jedheen. Sana booda warra saahiree biyya sana keessa jiran hunda isaaniiyyuu walirratti qabatee akka jarri sihirii Nabiyullaahi Muusaa cabsanuudhaaf akka jarri yaadaa jedhanutti sihirii garuu wantichi mu'jizaadha. Waan qabanu guurratanii gaafa jarri dhufanii jedhanu Nabiyullaahi Muusaan mee waan qabdanu dhiyeessaa gaanis nan dhiyeessaa jedheeni. Sana booda gaafa jarri dhiyeessanii jedhanu ija namaatti akka waan jawwee lafa kanarra fiffiigaa jirtu wayii waan ija namaatti fakkaatu jarri saayirtoota qopheeffatanii dhufan. Nabiyullaahi Muusaan ulee isaa gaafa lafa buusee jedhu uleen Nabiyullaahi Muusaa gara jawweetti jijjiiramee waan jarri fidanii dhufan kana hunda siituyyuu liqimsee fixe. Fawaqaa al-haqu wa baxala maa kaanuu ya'maluun. Akkasitti haqni irra aanee wanti jarri hojjetaa jiran hundi isaatuyyuu jalaa bade. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin. Fir'aunaanii fi jamaansaa bakka sanatti caban. Xiqqaatu haala ta'aniin garagalan. Warri sihirii beekanu, warri sihirii hojjetan hunda isaaniitiif iyyuu kana keessatti dubbiin galeef. Wanti Nabiyullaahi Muusaan fudhatee dhufe kun sihirii utuu hin ta'in mu'jizaa Rabbiin isaa kenne wanti kun sihirii miti jechuun galeefi jennaan wa ulqiya as-saharatu saajidiin achumaan sujuuda bu'an. Sujuuda bu'anii qaaluu aamannaa birabbil caalamiin rabbi Muusaa wa Haaruun nuti Fir'aunaa dhiifne rabbii aalamaatti amanneerraa jedhan. Rabbii Muusaatii fi rabbii Haaruunitti amanneerraa jedhan. Gaafa jarri kana jedhanu nama isa kaan gowwoomsuudha jedhee Fir'aunaan silumaayyuu sin olii galtanii dhuftanii Muusaan barsiisaa keessan guddichaa jedheen. Siniin immoo warra itti amanee jedhe harka keessan sin cireetan mukatti sin fannisaa jedheen. Gaafanni akkana jedhuun jarri suuyyuu qaaluu laa dayr waa tokko rakkoon qabu waan feete nutti godhi jedhaniin. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun nuti rabbii keenya bira dhaqna waa tokko azaaba duniyaa kanarraa sirraa sodaataan jiru jedhaniin. Innaa naxma'u an yaghfira lanaa rabbunaa khataayaana an kunnaa awwala almu'miniin. Nuti dura nama rabbitti amaneeti waan taaneef wanjala keenya nuti kanaan achitti balleessine badii keenya hunda isaa rabbiin nuu dhiisee kan jannataa nu taasisa jechuu rabbiin irra barbaannaa jedhaniin. Arruma amananii arruma nama cimaa akka kanaa ta'an arruma fudhatanii arruma keessoo isaanii seenee lubbuu isaanii itti oreegan. Yeroo Nabiyullaahi Muusaan moo'ee jedhu ragaadhaan moo'ee jedhu Fir'aunaan gara humnaatti deebi'e. Gara sodaachisaatti deebi'e. Ummata tokko suuyyuu jalaa rukutuu jalaa ajjeesuu jammare. Silumaayyuu warri baaxilaadhaa warri faasiqaadhaa gaafa hujjaadhaan mo'atamanii jedhan gaafa ragaadhaan mo'atamanii jedhan gara giidootti deebi'e. Gara giidootti deebi'u Rabbiin
gara nabiyullaahi Muusaatti wahyii godhee muumintoota koo naa fuudhiitii Firaa'una kana jalaa naa ba'ii jedheen. Bakka sanatti nabiyullaahi Muusaan halkan ka'anii ummata isaanii walitti qabanii fudhatanii ba'an. Yeroo jarri ba'anii jedhan Firaa'unaanis dhaga'ee jamaa isaa walitti qabatee wattaaddara danuu isaa qabaa, wattaaddara isaa fuudhee jedhattiin kun nurkaa ba'uu hin qabdu jedhee karaatti qaqqabne dhee fudhatee ba'e. Utuma deemaa jiranuu macarrashaa irratti bishaan wayii irra ga'an. Bakka sanatti Firaa'unaan dhufee jira bira ga'e. Bakka kanatti mu'mintoonni nabiyullaahi Muusaadhaa wajjin jiran sodaa guddaa keessa galan. Fuuldura isaaniitiin bahariitu jira. Itti deemanii jennaan lubbuu dhabuudha. Dudduubbee isaaniitiin xilaatatu jira. Dhaabbatanii jennaan lubbuu dhabuudha. Asiinis bakki itti goramuu dhabame. Yeroo kana keessatti nabiyyiin rabbii mutawakkil kan ta'e kan rabbii isaa irratti dhugaadhaan irkatu kan baallama rabbii dhugaa ta'e taa'ee eeggatu qaala kallaa inna macii rabbii sayahdiin uma tokkoo hin sodaatinaa jedheen. Rabbiin kootu na wajjin jira, rabbiin koo na qajeelcha, yoo akkam ta'e inuma jalaa baana, rabbiin baallama naa galeera, sodaa tokko keessan seeninaa jedheen. Bakka sanatti rabbiin mee ulee keetiin baharii rukuti jedheen. Uleedhaan baharii rukutee jennaan uleen bahariin bakkuma jirutti goggogee hafe. Kaxxawdil aziim akka tabbaa ta'ee idduma jirutti yaa'urraa dhaabbatee jennaan nabiyullaahi Muusaan ummata isaa fudhatee itti seene. Yeroo inni itti seenee dhaqee walakkaa ga'u Firaa'unaanis dhufee bakka sana ga'eera. Inni dhufee karuma jarri ba'an kanarra gadi seene. Yeroo ummanni jama'aan nabiyullaahi Muusaadhaa ba'anii achii wal bishaan keessaa dhumanu yeroo warri jama'aa Firaa'unaa wattaaddarri Firaa'unaa bishaanitti gadi nammanii dhumanii jedhanu rabbiin bishaanii walitti deebi'ii jedheen. Bakka sanatti bishaan walitti jiraan deebi'ee Firaa'unaadhaa fi jama'aa isaa bakkuma sanatti dhabama jira taasise. Akka kanatti rabbiin warra haqaatii tumsa. Akka kanatti rabbiin warra baaxilaa dhabamsiisa. Wasadaqa Allahu wa'ada. Rabbiin baallama isaa dhugaa godhe. Jundii isaa wattaaddara isaa rabbiin akka kanatti tumseef. Wahasala maa akhbara bihi Muusaa qawmahu. Wanti Muusaan duraan ummata isaatiin jedhaa ture suyyuu bakka kanatti dhugoome. Duraan qaala casaa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Akkas jedhaa Muusaan ummata isaatiin rabbiin koo haqiiqaadha. Aduwwii isaa kana sinirraa cabsee sinirraa alaakee wayastakhlifakum fil ardi. Dachee keessatti bakka bu'aa sin godhachuunsa fayanzura kayfa ta'maluun waan sin sana booddee hojjettanu rabbiin sin laaluudhaaf ta'a jedhaan. Fedhinnaan rabbii isiin rabbiin nutti odeesse bakka kanatti dhugoomte. Wanuriidu an namunna cala alladhiina istudcifuu. Rabbiin warreen jaleetti lakkaa'aman warreen dhadhaboo ta'an irratti tola oollaa jedhe dachee keessatti. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين إمام جرغوني موتما جرغوني أكا جردتشي كانت آلاني جراتن جرغونا جد ونمكن لهم ينكم كان إني أرغمي كالربين نبي الله موسى فكانت تمسي فرعون مدتشي رايتين أبام سيسي كن جي أكنا كيسا غافا قويا كرنفاساتي قويا كرنفادا محرم فضيلا قد قبا دور الراكاسي قويا كبا جماد قويا كنا galatoonfannaadhaaf jecha Muusaan guyyaa kana soomaa turan shukriidhaaf jecha akkasuma nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa rabbiin nabiyullaahi Muusaadhaa tumse kana sooman ummata isaatiin suuyyuu soomaa jedhan. Hadiisa sahiihanii keessa jiru keessatti Ibnu Abbaas irraa radiyallahu anhu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madiina Madiinaan gaafa dhufu fawajada al-yahuuda siyaaman yawma Ashuuraa guyyaa kurnaffaa Muharram جراسو مؤرجي فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي كسيدين ما هذا اليوم الذي تصومونه وياكم نفا محرم كان مالي صوم تسنجدين جنان جر يهودا سويو هذا يوم عظيم وياكم برغيا غدادا جدنين انجى الله فيه موسى وقومه ربي ويا كان كيس موسى داف قومي سانا غاباسه وغرق فرعون وقومه فرعون داف قومي سام ويا كان في تي جدنين فصامه موسى شكرا فنحن نصومه موسى غلطهم فنا داف صومي جنان نسو نبي الله موسى وردفودا صوما جر جدن جر يهودا جنان رسول صلى الله عليه وسلم
فنحن أحق وأولى بموسى منكم أنا تجو موسى تسنج على دياتا جدين جدي رسول صلى الله عليه وسلم قويا كان صومي صحابة ساتين سوجو أكدر كماتي قويا كان صوما جدين قويا كان ربين أكن يأجري قدا قويا كان صومو أنما كفلوا نبيين كينيا محمد صلى الله عليه وسلم إفسن وانجلني نمر راستر صحيح مسلم كيسد حديث أبا قتادة راودي فمي كيسد ترجمة ربي صلى الله عليه وسلم قال صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله صومنا قويا عاشوراء قويا محرم يكون نفا صومون جلن وانجل قويا دربه وانجل وقا دربه قوتوسا ربي نمر راستر جلن سببا كنان ابن عباس قافتوكو قافتمي قويا عاشوراء صومون أككميني جلني قافتني جنان أكزدن ما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يطلب فضله على الأيام إلا هذا اليوم قويا كان الرّ قويا كان تجعل جدير كما ربي صومون يقرئن قويا كان الراجدين قويا عاشوراء كرنفا محرم الرّ قويا كرنفا محرم الرّ إرقما ربي تي قويا كن جعل جدير صومو كان قويا كان جعل رسول التئمون يقرئ رواه مسلم إرقما ربي صلى الله عليه وسلم قويا كان dubartootaanis ijoolletaanis soomaa jedhee dirqama irra kaa'ee ture gaafa ramadaanni waajiba godhamu abbaan barbaadanis sooma abbaan barbaadanis iyyuu in soomuu dhiisaa jedheen garuu sawaaba guddaa akka inni qabu hime dirqamummaan isaa garuu soomana ramadaanaatiin iyyuu soomame soomana ramadaanaatiin iyyuu shaarame guyyaa kana soomuun guyyaa kurnaffaa soomuun sawaaba guddaa qaba namni islaamaa hundinuyyuu seenaa argame kana yaadatee shukrii kanaatiif soomuu qaba akkasuma ammas wanjala darbe ofirraa haquudhaaf guyyaan kun guyyaa soomaan dabarfamuu qabu jechuudha guyyaan kurnaffaan muharram kan fuuldura keenyatti dhufuudhaa ta'u har'a guyyaa lammaffaa keessa jirra namni hundinuyyuu lakkaatee achitti ilaaluu danda'a macarrashaa umurii isaanii keessatti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra yahudaa kanaan wal kaallafuu jaallatan jaraa wajjiniin wal dhabuu barbaadan garuu soomanni kun dhiifamuu barbaanne hadiisa ibnu Abbaas wadeessa keessatti sayya muslim keessa kan jiru ergamaan rabbii yaquul hiina saama rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii yeroo soomee jedhu yawma aashuuraa wa amara bisiyaamihi guyyaa aashuuraa guyyaa kurnaffaa muharram kana saabota isaa gaafaa jeju قالوا يا رسول الله يا إرجما ربي جدنين إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى أتبودي كان يهودا داف نصارى فالسو بربادا جرتا غيان كوني مو غيا يهوداني نصاران غدفتو غيا كان صومو كينيا ويا ربو جدنين جنا رسول صلى الله عليه وسلم فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع كان جراتي وجه والأفسيس داف برد أفمو يا ربي جد رسول صلى الله عليه وسلم guyyaa saglaffaadhaa wajjin walitti soomnaa jedheen guyyaa saglaffaadhaa fi guyyaa kurnaffaa wal faana soomnee yahudaadhaa wajjiniin immoo wal dhabsiifnaa jedheen garuu rasuulli sallallahu alaihi wasallam bara dhufuun sooma jedhe kana utuu hin qaqqabin umuriin isaanii addunyaarraa ka'e kama anna hadha ash-shahra ibadallah ahadul ashhuril hurum akkuma kana ammas jiini kun ji'a kabaramaadha ji'a rabbiin kabajaa isaa nutti hime keessaa isa tokko ji'a afuran kabajamaa ta'an keessaa tokko ji'a muharram kana jiini muharram kun akka ji'a afaan arabaatiin lakkaa'amutti ji'a guyyaa tokkoffaati akka maskaramii keenya yookiin fulbaana nuti jennuun kana ji'a tokkoffaati jiini tokkoffaan muharramirraa kaasee lakkaa'ama jiini kun guutumattuuyyuu ji'a soomni keessa jaallatamuudha sayya muslim keessatti abaa hureeraarraa qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم الرجال صوما رمضان التأنسي جاء ربي كبجماته كناجلا وأفضل الصلاة بعد الفريدة صلاة الليل الرجال صلاة هذا إجا واجباتي صلاة الكنيتي